Barnoota kitaaba Ahkaamul Umraa wal Hajji ji'u laalaa turre. Haala tokko tokko bakka namni hajjii fi umraa irraa hidhatuu fi namni umraa fi hajjii hidhate maalirraa fagaatuu akka qabuu fi waan tokko tokko laalaa turre. Waan insha Allah guyyaa tokko arkaana islaamaa hajjii namni wayta taasisu waan isa fayyadu jechuudha duuba, yoo Rabbi fedhe insha Allah. Ahaadiisu torbaffaan ahaadiisu fiihaa mahduraatul ihraam, hadiisowwan nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam kawaan namni hajjii hidhate yoo umraa hidhate irraa dhoorkamu, kawaan san namaa ibsu. Ahaadiisa san tarrisiifnee asuma keeysatti maal baranna? Waan namni hajjii fi umraa hidhate irraa fagaatuu qabu, mahduraatul ihraam jedhaniini, hanga waa sagalii takka hogga takka takkaa walin lakkooyne. Waan namni hajjii hidhate irraa fagaatuu qabu, waan namni umraa hidhate lagatuu qabu, hadiisa waan san uf keeysaa qabu laalla darsiin arraa, yoo Rabbi fedhe. روى البخاري ومسلم عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: بينما رجل واقف بعرفة، osootuma namtichi tokko ka sahaabaadhaa Arafa dhaabbatu guyyaa hajjii nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam, إذ وقع عن راحلته، gaala sarraa kufe namtichi kun. فوقصته، morma isaa cabsite gaalli. Oggaa gaalarraa kufe mormaa cabeetu ni du'e jechuudha. فقال النبي صلى الله عليه وسلم، nabiin keenya akkana je: اغسلوه، namticha kana dhiqaa, qaama isaa du'e jechuudha. بماء وسدر، bishaanii fi qurquraan dhiqaa. Baala muka qurquraa jedhaniin. وكفنوه، kafana. في ثوبين، huccuu lama keeysatti, huccuu lamaan ihraamaa afrii fi marxoo inni hidhate san sanumaan kafana. ولا تحنطوه، hin urgeeysinaa, waan urgaa'uu ittin dhiheeysinaa jechuu. Aslitti taxniixa jechuun kuni waan urgaa'u kanama du'etti godhan jechuudha, ittin godhina. ولا تخمروا رأسه، mataasaa hin hagoogina. فإنه يبعث يوم القيامة ملبيا، namtichi kun ihraama irratti du'e, odoo hajjiin hiikkatin du'e, guyyaa qiyaamaa labbeeyka jechaa ka'aa jee nabi sallallahu alaihi wasallam. Namni waanuma du'e irratti ka'a الرجل يبعث على ما مات عليه، waanuma irratti du'e irratti kaafama kajuusani. Ammas keessa maal baranne? Waan urgaa'utti godhuu dhabu, mataa hagooguu dhabuun, namni hajjii hidhate waan urgaa'uun godhatu, mataan hagooggatu jechuu hadiisa kanarraa baranne jechuudha. وروى البخاري ومسلم عن ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يلبس المحرم القميص. ولما ترى بري خنمو namni hajji hidhate qamiisa uffatu, qamiisa akka shamizaa ta'uus, akka amma nuti mudawwara jennuun, jallaabiyaa jennuun kana ta'uus, qamisuma jedhaniini. ولا السراويل، kofolleen uffatu, gosuma fedhee waa ta'u. ولا البرنس، huccuu mataa namaa hagooytu tani huccuu wajjiin walitti hidhaa koofiyaa qabdu, huccuu koofiyaa qabu, jaakeeta koofiyaa qabu, mudawwara koofiyaa qabu, wama akkana fakkaatuni burnusa jedhaniini. Huccuu mataadhaan uffatan ammoo ta huccuu irratti hodhaa jechuu, ta huccuu wajji wal qabattuu taate jechuudha, kophaan jirre jechuudha, sanillee hin uffatu. ولا العمامة، imaamaan uffatu afur. ولا الخف، kophee cufaa tana ta koomee ilaa koomee sattartuun kuffii jedhaniin isi hin uffatu. Waan afran kan hadiisa keessatti Nabi sallallahu alaihi wasallam qamisaa fi kofoo, burnusa, imaamaa, kuffii, waa shani moo afur? Shanan kana hadiisa kana keessa illaa allaa yajida naclayn, yoo kophee lamaan dhabe, da'asa lamaan dhabe, yoo sandal jennuun kana, falyalbasil khuffeyni, kuffii lamaan haa uffatu, walyaqxacahumaa, haa muru, hattaa yakuuna asfala min alkacbeyni, koomee gad hanga taatutti jechu. Walaa yalbasu min athiyaabi, huccurraan uffatu, maa massahu warsun, waan warsiin hallame, ow zacfaraaniin hallame jechu, waa wayin hallane. Warsiin kun bir'eeysa godha, huccuu keelloo wayi akkas taasisaa. Zacfaraan kun ni diimeysaa. Wanni kun diiminseensaas uf keeysaa qaban, ammas urgaas ufirraa qaban. Huccuu isa kanaan hallamte akkan uffanne nabii namni muhrimee dirree bahee dhoorketu. Hadiisa kana keessatti amma waan namni hajjii fi umraa hidhate irraa dhoorkamuu qabu waa hedduu as keessatti baranne jechuudha duba. وروى البخاري ومسلم عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من لم يجد إزارا، نمني مرطون أبي، فليلبس السراويل، خفوها أفتو. ومن لم يجد نعلين، نمني دأس أبي، فليلبس الخفين، kophee cufaa sanaa uffatu je Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amma kun haa murullee hin qabu. Hadiisni kun ulamaa'iin hadiisa kanarra dhaabbatanii namni marxoo dhabe akka kofoo uffatu nabiin hayyama godhe, rakhasa jedhaniitu, ruksaadha. Namni immoo da'as lamaan dhabees akka kuffii uffatu. Hadiisa kana keessatti murullee hin dubbanne. Awwala al-amri haa muree koomee gad godhuun kun awwala amrii ture. Booda Nabi sallallahu alaihi wasallam ruksaa godhee murullee dhoorke. Murullee dirqama eega da'as dhabde, eega sandal dhabde, kophee akkuma jirtutti, kophee kuffii tana, kophee cufaa tana ta koomee ol cuftu jechuudha. Kopheen tun dhoorkaa hin qabdu beek. Kuffiin jaantuun kophee gurguddoo akka boolisaa fi waraanaa san garte saniin kuffii jedhaniini, ta ilaa koomee ol dhoysitu tana jechuudha. Yoo sanii gad taate dhoorkattuun lakkaawamtu beeke. Isin dhoorkattuun lakkaawamtu gad deemnee laaluu teenya. Wanni asitti isin hubachiisuu fedhe, hadiisa biroo keessatti haa muruu jechuutu ture. Kun immoo hadiisni amma muriinsallee hin qabu. Kana wakalaami ruksaa godhe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namni eegaa huffee sandala dhabe tana uffatuu akka danda'u, muruu dhabulleen umaa rakkoo akka hin finneetti ka amma asi kaame jechuudha. وعن ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم، شريان إسلاما وزمن اللين قبدو يرون قبدو إلى قياما دابتو تجيشونا. كانوا كلامي زمن أما نبي عليه الصلاة والسلام نمني مرطون أبي، نمني سندل أبي، زمن نبي جوخان عليه الصلاة والسلام صحابة را نما دوئي وان خفنانين دبن هنداتو جرا دوبا، yeroo yaachisaa ture yeroon kun jechuudha. Amma zabana kana irra rakishni wayii da'asi moo maali? Irraa gadi kophee irraa wanni rakishaa maali amma? Da'asa. Alhamdulillah, rakkoo tana jalaa baane nuti jechuudha. Kana kalaami irra miskiini namaa da'asnuma hin qabu. Waan sanii olii kophee babbareedduun dhabeefaa jee yaada malee bar da'as ni qaba. Da'as qofaami, kopheen bakka da'as buutu taa hanga sunda gatiin sii nama miine achiin irraa duroomne taa akkan jee. Irra laafa wanni amma nuti binnu kofoo irra qaali moo martoo? Waan marxifatu san jechuun bar marxoonummaa biyya sitti isin jajjabduudha, sadarkaa qabdi marxoon. Isin amma marxoo irraa haasa'uu hin dandeessan, namni garii ni beeyta. Li'annu waan marxoo san hedduu hin beeyneef jechuu kiyya. Marxoon sadarkaan sii walii olii akkanuma kanaami. Gariin tanuma zimbiloo jedhaniini namni waggaa mana keessa tattaa'u akkana mudhiitti ufuma maruu tana tuna bar waa marta hin jenne ni bartan. Kanaafi haa ta'u immoo amma huccuu ihraamaa saniitu irra qaali moo kofoo irra qaali? Kofoo irra qaali jechuudha. Kanaaf huccuun ihraamaa sun alhamdulillah qarshii 400 lamaan isiitu yoo tarra bareedutti bitadha jette 500 600 duuba. Isinuu xiqqoo walii ol waa qabdi. Akkuma ooqoo walirraa namarraa dhoorkitu. Rakkoo tanallee jalaa baanee jechuu fedheeti. Allaahumma namni rakkate yoo jiraate immoo maashaa Allah hadiisni dib je'ee lafa jira karaa kanarra deema jechuudha duuba. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى النساء نبي دبرتين دورك في إحرامهن يقا هجيه هدتان عن القفازين كالسي أركاخنا كالسي أركا كايتان كان dubartii kaayaatu dhoorke shurraaba harkaa wan niqaab waan fuulaan hidhatayya. Dubartii wama lamaan kanarraa dhoorkamte. Fuula akkan hagoyne harka hamma kana akkan hagoyne jechuudha. Waan kana alaa isaan akkuma ufitti jiran duuba. Waan biroo immoo waan urgaa'uu fi qeensa muruu fi rifeensa buqqisuu fi kana walumaan irraa dhoorkamna. Ammoo waan uffataa keessatti isaan waanuma lamaan kanarraa dhoorkaman. Niqaaba fuulaa, gwaantii waan harkatti kaayatan, wamaa massa alwarsu waan warsiin hallame, zacfaraaniin hallame min athiyaab ammuma kana qofa. Walyalbasna bacda dhaalika eega kana eega hamma lamaan kanaati waan afran kana tuunilleen bifa halluudha malee akka huccuttiimi huccuma kaayattu san hallitee waan lamaan kanaan waan hallame uffatuun qabdu. Walyalbasna bacda dhaalika eegasii haa uffatanii maa ahbabna waan jaalatan min alwaani thiyaab bifa huccurraa huccuu min mucasfarin huccuu daalatti yoo keelloo ta'u oo khazzin oo hariirin hariirarraa ituni dubartii hariirris dhorkaa irratti hin qabu dahabninis dahabni immoo dhiiraa fi dhiira ummata kanarratti dahabaa fi hariirri dhorkaa jedhe nabi sallallahu alaihi wasallam. Kana kalaami oo xuliyyiin waan faaya dubartiin ittiin uffatu dahaba siidhaa feetu gurraa feetu morma feetu harka oo qamiis qamiisa gosa fedhe oo kuffin kophee nama dhoysitu yoo waan silaa nuti irraa dhoorkamne san hundaa'uu dubartiin uffachuu dandeessi. Dubartiin waanuma hanga kanarraa dhoorkamne. Fuula si huccii hagoogu niqaaba san shurraaba harkatti kaayatan shanachatti jechuu kiyya. Hadiisa kana Imaamu Abu Daawudii odeesse Imaamu Albaanii hadiisa sahiha jeen. Dubartiin amma hoggaa ihraama godhatte maalirraa dhoorkamte? Waa garii walitti sharraka. Waan urgaa'uu fi rifeensa muruu fi qeensa muruu fi waan kana keetti wali sharrakna isaanii wajji. Waan biroo immoo nuti huccuu hodhamte uffachuu hin dandeenyu. Isaan asitti adda baane. Isaan fuulaa fi waan shanacha isaanii dhoysu qofarraa dhoorkaman. Waan dubartiin irraa dhoorkamtu hoggaa hajji hidhatte. الحرام على الرجل من اللباس في الإحرام قسمان. wanni namtichi irratti haraam ta'u huccurraa uffatarraa hoggaa inni hajjii hidhate bakka lamatti qoodamaa ja'a. Wanni nama dhiira irratti haraam ta'u uffanni dhiira irratti haraam ta'u egaa hajjii yoo umraa hidhatee bakka lamatti qoodamaa ja'a. Qoonni duraa waan mataa wajji wal qabatu jechuudha asii ol jechuudha. Kanoo kalaami falaa yajuuzu lirrajuli akkuma fedhetu namtichaaf hin hayyamamu satru ra'sihi mataasaa ukkaamsuun mataasaa dhoysuun laa bimakiixiin waan hodhame akka mata kaayamuudhaaf hodhame ta'uu kalqalansowa waan akka koofiyaa walaa bigayrihi waan hodhame malellee waan akka imaamaa wal izaar waan akka marxoo matan maratuudha wal khirqa carquma arge gasaroo wayii namni mataa kanatti waa maru fedha namni biyya biyya wal dhaban namni gariin asii ol qullaa deemuu hin danda'u mataa kana waa hidha. Wa kullu maa yucaddu saatiran wanni nama dhoysiti jedhamtee lakkaa'amtu akka hundinuu. Nama hajjii fi umraa hidhate irratti haraamaa jechuudha. Asii ol jechuudha. Koofiyaa ta qophooytee kaayatuuf qophooyte tahuu, imaamaa namni ufitti maru tahuu, waanuma carqii wayii ufitti maruus tahuu, marxollee matan marachuus tahuu, hattaa huccuma uffatu tanallee mataan dhoysu, mataa dhoysuu wahuma fedheenuu mataa dhoysuun akkan hayyamamne. Fa'in satara ra'asahu, yoo mataa isaa dhoyse, lazimahu lfidya, kafaltii isarra jira. Yoommoo wallaalan ta'e, yoommoo irraanfin ta'e, ufumarraa fuudha hogga yaadate. Beekaadha yoo godhe immoo fidyaa kafalaa jechuudha. Guyyuu re'ee qalaan ooluu hin dandeessu. Walaw tawassada wisaada, boraatii yoo boraafate, misaaliif boraatii makaddaa boraatii kaayatee rafe, oo wada'a yadahu alaa ra'sihi, harka isaa matarra kaaye, oo ingamasa fi maa'in, yoo bishaan lime numa dhoysaa mire, oo istazalla bimidhalla, agoobara ufirra qabe, jaaza, kunumaan qabuu janiin. Agoobara ufirra qabuu danda'a kan wakanaami, harka sallee matarra kaa'achuu danda'a. Walaa fidyata, umaa kafaltiin irratti hin jirtu. Sawaa'un massat ilmidhallatu ra'sahu am laa, agoobarri sun mataasaa yoo tuqellee yoo tuquu baatellee uffata waan hin je'amneef kuni rakkoon qabu jedhaniin. Waloo wada'a alaa ra'sihi, zimbeela matarra kaate, zambiiluma waatti ba'atan kana, oo himlan, yoo ba'aa wahii matarra kaate, ba'uma isaa ta deemmatuun matarra baate, hujjaaja dadhabee jira, walaa fidyata, tunumaa kafaltii irratti hin qabdu. Li'annahu laa yaqsidu bihi satra, mataa satruun ittiin hamilamne. Kana imaamaa miti, koofiyaa miti, tuni waanuma namni ba'atuudhaaf rakkoo isaatiif matarra kaayate malee waan dhoysu mataa dhoysuuf godhame waan hin ta'iniif tunumaa rakkoo hin qabdu jechuudha. Maasha Allah, ahkaama hedduu baranne guyyaa hajjinee, waan kana hedduu baranne bakka kanatti. Kuni qooda duraati, waan mormaa olii jenne. Qoonni lamaanii uffata dhiiraa laalchisee nama hajjii fi umraa hidhatee fi gayri raasi, waan mataa malee jiru. Ta mataa findhee jirra. Mataa malee waan jiru. Fayajuuzu lirrajuli, namtichaaf ni hayyamama. Namticha hajjii hidhate yoo umraa, satru maa cada ra'sa, waan mataa malee jiru ni dhoysa. Min badanihi, qaama sarraa, fil jumla, akkuma waliigalatti yaa. Mataa qofa dhoysuu dhoorkine malee qaama biroo ni dhoysa. وإنما يحرم عليه، واني سر دوركم، لبس المخيط، huccuu qaamarratti muramte hin uffatu duuba. Sanuma qofa dhoorkine. Afrii takkaa fi marxoo takkaan qaama isaa dhoysa jechuudha. Huccuu qaamarratti hodhamte, qamisa qamisa ta'uuf hodhame, kofoo kofoo ta'uuf hodhamte, tichertii tichertii ta'uuf hodhame, kanoo kanaame wanni kun qaamarra murame jechuudha. Kanoo kanaame kana uffachuu hin danda'u. Wamaa huwa fi macnaahu, waan gartee huccuu hodhamte fakkaatu, waan humna namarratti hodhame, misaali qamisuma harkoo qofa asii gadi hodhame, wanni walitti hin jirre, asumarraa kaatee asuma qofa akka dhaabbatu, humnuma qofarra akka hodhame, yoo waan akka kaalsii jala kana ol kaatee ilaa jilbaa, kunis wal qabataadha, uffata wajjin dhoorkaadha jechuudha. Fayahrumu kullu mikhyaxin, cufti waan hodhamee, bilbadani, qaama namarratti hodhame akka uffatamuuf, oo bicudwin minhu, yoo humna takka qaama namarraa, harka yoo shanacha yoo miila, sawaa'un kaana makhiixan, waluma qixa marfeedhan hodhamus, oo gayrihaa, waan birootiin waliin maxxanfamus jechuudha. Kanoo kanaame hoggaa akkana jennu hujjaan yeroo garii hogga bakka kana ni dogoggora. Maaliif dogoggoree illee hin beeynu, kabiirumti hogga qaraasisu akka qaraasisus takka ammoo waan hodhame yoggaa jedhan huccuu qaamarratti hodhamte jechuu malee huccuun ati afriin ati uffattu sun hodhaan qabdu jechuudhaami. Kana wakanaami marxoon ati hidhattu sun hodhaan qabdu jechuudhaami. Jibriin irra jiraatuun xarafni si yoo goodamaa ta'e akkas jechuudhaami. Waanuma jibriin makiinaa irra jirtu jechuudhaami lubsul makiid jechuun. Huccuu qaamarratti muramte, jaakeetaa, shamiizaa, qamiisaa, jallaabiyaa, kanateeraa, butaantii. Egaa lakkaa'uun dirqama ta'e hoofoo akkanuma kanaami surree ee miskiina wallaahi. Kanneeni huccuu qaamarra muramte jechuun kana jechuudha. Yoo afriin ati darbannaan ati darbattu tun hodhaa xarafarraa goodaa qabaatte. Akkanuma kanaami akka afrii taatuuf garaa walakkaa walii hodhan afrii godhuuf akkanuma kanaami marxoon ati hidhattu tun akka marxoo taatuuf garaa walakkaan sii walii hodhaa ta'e asiin cufaa jechuudhaami. Marxoon akkasumaa bara hodhummaan marxootu aslumaa. Akkanuma kanaami makiixa jechuun warra kanan qabatuun jee duuba. Wanni irratti sandal irratti warra wal loluun arge manguddoo hajjii dhufte. Sandal kee kun hin ta'u maaliif hin ta'u hunoo jibrii irra jiraamii jeen jaarsi bar. Jechuun sandal kun garii hodha qabaa bar akka waan harkaa hodhanii jibrii irra jirti. Hodha qabaan ta'uu jee bar. Akkanatti akka hin faamne isiniin ijoolleen kun kan okiraami akkasii faamtanii booda akka marxoo fi afrii walirraa hin facaafne. Yaa obboleessu ammuma waan kana qajeeloo dhaggeeffadhaa duuba. Kana okiraami yaa baabaa fi. Manguddoo san akkasin jidduu seenee anuu hubachiisuun dadhabe. Jaarsi manguddoon siin hubattu garii manaayii qabsiisanii itti kennanii. Anuu jaarsa hubachiisuun dadhabe. Wanni jibrii qabu takka illee nuun taatu abbaa guddaan duuba. Kana okiraami. Namni dhaggeeffatee fi namni qara'e tokkoomi jara keenya. Kana okiraami akkanatti adda baasuu barbaachisa. Wanni namni dhiiraa irraa fagaatuu qabu eega hajjii hidhate huccuu qaamarratti muramte tana jechuudha. Famimmaa yaxrumu calayhi ammallee wanni namticha hajjii fi umraa hidhate irratti dhoorkamu lubsul qamiisi qamisa uffatu wassaraawiil kofoo wattubbaan kofoo gaggabaabdu tana shoorti moo maal jeniini kofoo gaggabaabdu tana xixiqqoo jilbuma kana dhaabbatu yoo jilbaa gadi hundi siitu akkuma kofoon lakkaa'amti butaantis ittuma idaate wal khuffi khuffiis ونحوها وانما خنا فكاتو جيتشو أما قرتني حجاج فإن لبس شيئا من ذلك يو وان أما لكوين خنا خئي أفت يا حجاج مختارا بيك كان أفت فلتي عامدا خندقة بيخاتو مقودي آثمة ندلاوة ولزمه المبادرة إلى إزالته daddaffitti waan san firraa deemsisuudha qaba. Kana wakanaami waan matarratti uffate san yoo kofoo kaate san dafdaffitti baafachuu qaba. Walazimatuhu lfidyatu kafalti isarratti jira re'ee takka yoo hoolaa takka qaluu qaba. Sawaa'un qasura zamaanu ow xaala zamanni inni kofoosa yoo qamisa saniin ture gabaabaa ta'us dheeraa ta'us jechuudha. Waan beekan godheen. Waan akkana fakkaatu kana ammoo yoo irraanfin godhe yoo wallaalan godhe dafeetuma waan san ofirraa baasuu malee kafaltiin irratti hin jirtu rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa rahmata godheef jechuudha duuba. Qaala Ibnu al-Munzir أجمع العلماء علماء الإسلام ولي جران على منع المحرم نمتجا حجي في أمره هدأته دوركو من لبس القميص أفترة والعمامة إمامة أفترة والقلنسوة كوفية والسراويل والبرنوس غطاء للرأس جنيني قالوا كلامي مالب والبرنوس جتون هجو مال جنيني أكا هركو قبضو توفيق كايان تامتاس وفمرة قبضو namni yeroo qaama dhiqate faa akka bishaan qaamarraa qooruuf ufi kaa'a jechuudha. Asii galee akkuma afriiti isiini laakiin waa akka rogga kaatee mataas ni qabdi. Huccuu mataa qabdu san hin uffatu walal khuffi illee uffatu jechuudha. Walii gala. واللبس الحرام الموجب للفدية uffanni haraamaa namticha hajjii fi umraa hidharratti haraama yoo uffate wahi kafala ka jennu tuun uffata akkame mahmuulun calaa maa yuctaadu waan baratame fi kulli malbuusin waan uffatamu ka baratame isaaniif wanni uffataaf baratame akkatti uffatamu qaba bakkatti uffatamu qaba uffata baratame jechuudha. Yoommoo faallaa kanaa ta'e misaaliif amma falow iltahafa biqamiisin qamisuma jallaabiyaa kana akka marxootti ufin mare jechuudha. Kana wakkanaami inni sila akkami kaatama? Namni qaama gakkaatee harkas kaatee akka amma uffannu kana uffata. Isa kana akka marxoo deebisee haajaa wayiitiif ta'u ufi qabe. Oo abaa'atiin yoo abaa dubartiidhaa ta'us, oo irtadaa bihimaa takkaa marxifate, takkaa ufitti mammare, oo ittazara bisaraawiil kofoo marxifate, kofoo akka marxoo ufitti qabe, falaa fidiyata, fidiyaan keessa jiru kun uffatan jaamuuya akkanaami. Kofoo ofin maranii kofoon akka itti uffatan qabdi jechuudha. Akkanaami akka itti tolfamte qabdi, mas akka itti uffatan qabdi. Yoo isuma tana labbaa deebisee akka marxootti fi hidhe, kuni uffatan jaamu, kanarratti fidiyaan isan qabuuya. Li'annahu laysa lubsan lahu fil caada, waan aadatti uffatatti beekameemi. Kuni maal jedhama? Fahuwa kaman laffaqa izaaran, akkuma nama marxoo takka walitti mamaxxansee hodhee, min khiraqin, carqii adda addaa, carqii adda addaa walitti fidee marxoo godhe, asittis hodhee asitti hodhee marxoo taasise jechuudha. Marxoo marxoo haa taatuuf yoo hodhan, afriin afrii haa taatuuf yoo hodhan, hodhaan dhoorkaa sanii miti. Karokkanaami waan qaamarratti murame jechu malee sun dhoorkaan qabdu. Waxabbaqahaa akkasi wali qabee, wakaaxahaa wali hodhee akkasi marxoo godhee uffate, falaa fidiyata, fidiyaan irratti hin jiru. Yogga kamiree? Qamisa akkuma qamisatti yogga kaayate, kofoos akkuma namni ummanni kofoo kaayatutti yoo kaayate beekaadhaan. وكذا لو التحف بقميص في ممري أو بعباءة أو إزار ونحوها فلا فدية، kuni kafaltii irratti hin jiru. سواء فعل ذلك في النوم أو اليقظة، hirriiban dalagus dammaqiin dalagus yaa. وله أن يعلق المصحف، قرآن فنفتو دندا، قرآن ررافتو دندا، وحافظة نقوده، وان مالك خيس خاتو، وان مالك خيس خاتو اللي قبطو دندا، وأوراقه، وورق عليه سا خيس خاتو، دوكومنتي سا خيس خاتو، وحقيبته، بورصة سلي فنفتو دندا، بحمالة، وان بورصة فنفتو هذا سنين بورصة سا ررافتو دندا، في رقبته، قتيتي سرت، أو على كتفه ni danda'a. Borsaa kee ka maallaqa keessa kaattu fannifattee deemuu dandeessa. Borsaa kee ka huccullee fannifatuu dandeessa. Mormatti rarraafatu yoo ceekuu irratti rarraafatuu jechuudha. وأن يشد الحزام، qabattoo hidhatuu danda'a. Masii galee waraansillee hidhatuu danda'a. في وسطه، mudhii isaa. ويلبس الخاتم، qubee yoo hamartillee uffachuu ni danda'a. والساعة، sa'allee uffatuu danda'a. والنظارة، manzaraas uffatuu danda'a. وطقم الأسنان، ilkee nama kaayan, ilkee baasanii dhiqan takka ni jirti, ni beeytaami noo kanaami, waan akkasis uffachuu danda'a. Maasha Allah, sa'aata intee ni rarraafatta, qubee ni kaayatta, manzaraa ni uffatta, waa xiqqumaa sirraa hafeehu. Yoo ilkee hin qabaanne immoo ilkee tolchan san ni beeytaami, assanaa'i yani artificial kaafta, yeroo fidas ni baafta. Ee miskiina wallah, oo ilkeen achi geenya manuma diigame. Rabbi sii haa jaaru bo baabaa kiyya. Gaari immoo zamana namni ilkeen dhumte jee qullaan deemu mana ni jaarata. Manni hoggaa diiganuma jaarataniimi, numa jaaratan. Ilkeenis hoggaa diigamte numa jaaran, numa rakkoon qabu. Amma akhiru zamaanii agartee amma kun dhoorkaan qabu. Laal, waa hedduu baranne, ammatu waa hedduu baranne. Sheekha borsaa baatuun akkami, sheekha sa'a hidhatuun akkami jechaan ooltu jechuudha. Akkaan basiit kun duuba kanuma kanaami waan namni baruu qabu tokko namni hundinuu jechuudha. Duuba kanuma kanaaf namni hajjii fedhu gaafa hajjii kaatan ammoo irra deebitanii waan kana ni dhaggeeffattanis ni dubbiftanis jechuudha. Har'aa kun yoggaa amata 2 3 akka isin jalaan banne kanuma kanaaf irra deebitan jechuudha. ولا يتوقف التحريم، hin gabaabbatu haraamummaa fi والفدية kafaltilleen على المخيط، waan jibriin hodhame irratti qofa irratti hin gabaabbatu. بل سواء المخيط، wanni jibriin hodhanii fi وما في معناه، hodhaan malee yoo qamisni hodhaan malee qamisa ta'e, kanoo kalaami karaa birootiin marfeellee yoo hodhan, takkaa'uu wanni hin hodhan yoo bifuma birootinu waliin maxxansuunis ta'us, kanoo kalaami wanni kanaa wajji wal qabatu hundi marfeen tuquun dirqamaa mitiya. وضابطه أنه يحرم كل ملبوس، laal, wanni uffatamu، معمول، ka hojjatame، على قدر البدن، qaama guuturratti ka hojjatame, yoo على قدر عضو منه، humna qaamaa takkarra ka hojjatame jechuudha. Ka kaalsii, shurraaba fi ka waan harka kaayatanii jechuudha. بحيث يحيط به. Ka qaaman marsu bikhiyaaxatin marfeen hodhame ow gayrihaa waan birootinis yaa fayadkhulu fiihi aljawrabu gwaantii harka kaayatan maal janiini jawrab shurraaba miila kaayatan yoo waan kal'oo tokko yeroo akka qabbanaatii fi kana miilatti kaayatan ni beeytaami kaalsiin ta'in kophees hin ta'in waan halloo san ammas gartee maqaan isii jawraba jedhaniini kaalsinis sanuma wajji wal qabata. Amma warri sun hoggaa laaltu jibrii haga sun ta'an qabu. San qofa jechuudhaami waan ma'anaa sanii qabu agartanii am wama uffatan hunda ta qaama namarratti dalagamte yoo humna qaama namarratti dalagamte bihaysu yuhiixu bihi bikhiyaaxa hodhaadhan tahuu hodhaa alatti tahuu waan akka shurraaba miilaa aljawrab kajuu kana wal quffaaz shurraaba harkaa wal labdu suufaa adda addaa ka walitti maxxansan hodhaan osoo hin ta'in waan birootin wal qabsiisan wal mulazzaqu ba'duu bi ba'din gariinsaa garitti ka maxxanfame hodhaan osoo hin ta'in waan birootin sawaa'un almuttakhadhu min jildin gogarraa tolfamuu ow quxniin jibrirraa tolfamuu ow kitaanin quxnii fi kun tokko ow gayri dhaalik. Idan kaalsii uffattee mee hunoo eessa walitti hodhamee kaalsiin kiyya wayi hodhaa qabaayii yoo jee nam tokko amma kan okkanaami kaalsii wanni walitti hodha wayi garteeti akkana jechuu danda'a. Yoo kaalsii harka kaa'atan kun bakkitti marfee walitti hodhan irra hin jirtu duuba akkasumatti tolfame wanni kun. Kun hundi hukmiinsaa hukmuma qamisni qabu ka kofoon qabu qabdi jechuudha. Wayajuuzu an yacqida al-izaara marxoo isaa hidhachuu ni danda'a. Wayashudda alayhi khayxan wahiin marxuma tanarratti haada wahii yoo jibrii marxoo tanaan hidhatu yoo marxoo tanarratti hodhate wa an yajcala lahu mithla al-hujaza waan gartee mudhitti waa hidhatan takkasii marxoo sarra yoo godhe ويدخل فيها التوكة هذا بوتانتين غرين أو بيجامان هذا قبضو كانوا في التنار وانو مكسي يوم مرتور قدته ونحو ذلك خنمارا كون قبويا لأن ذلك من مصلحة الإزار بؤا مرتوتي في مرتون كسمالي فإنه لا يستمسك مرتون نما فولتين قبمت إلا بنحو ذلك. نما مرتون بيني أكني تركتو جزي هجيدا يا مسكينة والله يا مسكينة والله نمني مرتوتين قدتين ركو إني رو هجيدا تركتو تكوانا كسي لقر نتبر مرتو وران سلة ستين هيدا نوبر مرتو إسمتنا كان هنا قلقلو ما يوهي تملين يكتوبر لأنه مرتو قدني كانوا كلامي وري قدافا وري خوفو قدتي guyyaa marxoo cinaa tokko asiin ol kuchiisee asiin lafarraa harkisee miskiina wallaahi. Namoo hajjiin tun ajaa'iba qabdi wallaahi. Nama hunda akkasii wal qixxeessitee tokko xarafa tokko lafarra shorroo isa tokko asiin ol dheertuudha tokko asiin gaggabaabduudha. Hidhaa tana guyyatti hoggu 30 yoon hiine ooluu hin danda'u. Dirqama waraansillee saniin ofii jabeessee mudhii isaa hidhuu qaba. Kanaaf rabbi karaa godheef silaa marxoo sun irraa buute nama hin beekne san duuba. Kanoo kanaami hidhachuu ni danda'a sun ammoo dhoorkaan qabdu janiin. Walahu gharzu ridaa'ihi fi xarafi izaarihi marxoo isaatii fi afrii isaa yoo walitti bakka takkaan wal qabsiifate dhoorkaan qabu. Wahaadhaa laa khilaafa fiihi li'annahu yaxtaaju ilayhi listimsaak akka huccuun isaa wal qabatu jechuun waan itti haajamuuf. Walaa yaxrumu khallu ridaa'i xarafa huccuu isaa afrii isaa yoo walitti qabe wal qabsiise وشبكه بدبوس ما جنين وان ورقان قبن سن وانما كسي سنين ورقا ولتي قبن سن وانما سنين ولتي قبي خركون قبوان خني انا وكلامي كما لا يحرم عقد الازار مرتو ساهدتون وكما دوركان قبن مرتو طرف سيدا خنا هدو دنديس ولتي نانستي افرين سن هدو نمن دوركتو واني كنا خركون قبو جنين. وإذا شك الإزارة يونم تجي خي مرتو بكلمة دبكايس وجعل له ذيلين مرتو متنا ميلا لما قد ولف على كل ساق نصفا. Miila kanattis takka marate, miila kanattis takka marate, ufirra jabeeyse, fidyaa kafala hogga san akka kofoo taasisee jechuu duba. Tooftaa kuni, tooftaan kun hin dalagu duba. Garoo kalaami. ويحرم على الرجل لبس القفازين. Nama hajjii hidhate irratti haraama gwaantii harkaa kana uffatuun jechuudha. ولبس الخف حرام على الرجل المحرم. خفي uffatuunis سواء كان الخف صحيحا، kopheen sun tafayyaa taatu، أو مخرقا، dhodhootuu taatu. وأما لبس المداس، da'as uffatuun، والخف المقطوع أسفل من الكعبين، kophee cufaa ta koomee gadii uffatuun، فالراجح أنه يجوز ولو مع وجود النعلين. Osoo sandalilleen jiraate, kophee jilbaa koomee gadii tana, koomee tana asii gadii tana, amma kophee ciranii fixanii bar maquma malee tun umaatun rakkoon qabduu jee. Kitaabni kitaaba jaabee saxraadha kan oo kalaame odoo ولو لف وسطه بعمامة، amaamaa yoo mudhitti hidhate, amaamaa mudhitti hidhatuun marxuma tanaa'u amaaman hidhate jechuudha. Kan oo kalaame marxoo tana bar wayiin hidhatan, biyya duruman guddooni sabbata mudhii hidhatanii jira. Kan oo kalaame itti naanneessitee hiita. Jaarsa tokko ka raayyaa umraa dhufe, jaarsa amata 50 olii, meetira 4 qaba ka mudhitti hidhatu. Meetira 4. Ajaa'iba rabbii kanaa, maal fayyadaa jennee dhadeeroo, mudhii nama jabeessaa jee jaarsi bara. Ajaa'iba bar, dhuguma bar, wanni sun ani waan hin argeef hin jee, mudhii jabeessaa jee. Lammada garaan akka namatti hin guddanne godhaa jee. شوف zamaan jaarsi kun raayya taa'ee waan kana beeka. Amma laastikni ati garaa xiqqeessu ufitti hiitu akkana wakaraami, akka garaan hedduus hin mul'anneef. Mudhii tana waggaa xiqqoo duydu kun akkama dadadhabaa ta'e, waan mudhii tanaan jabeessuu hidhatu jira, qab itti gootee duba. شوف jaarsi raayya taa'ee sabbataan waan san beeka duba, zamana beekaa dura. Amma si galee bara miskiina hin tuffatin jechuuf hin jejaan. Sabbata isaa san fuudheetiin maree maree, bismillaahi, ila asitti guuta, maasha Allah, yoo darbanillee hin cabu namtichi sun. Wallaahi waan amri ajiib waan akkanaa imaamaas inni marxoon hidhata waan san waan akkasii yoo hidhate, yoo waa'u harka isaa kana في كم قميص منفصل keessa seensise, fidyaan irratti hin jiru. Maali, harkoo qamisa kophaa jiruu keessa harka kana yoo keesse, sababaa sanii jecha waa fidyaan sirratti hin jiru yaa. فإن كان للرجل عذر، namtichi kun yoo uzrii qabaate, amma gaa dhoorkaadha jenne duuba. Kana wakanaami uffata kan amma namtichi kana irraa dhoorkine duuba. فإن كان للرجل عذر في اللبس، namtichi yoo uzrii qabaate huccuu tana uffatuu keessatti akkam ta'e gaafa san rakkoo yoo qabaate، فإذا احتاج إلى ستر رأسه، mataa isaa kana sattarutti haajame، أو لبس المخيط، huccuu hodhaa tana uffatuuf dirqame، لعذر، rakkoo jecha، كحر، oo'a، أو برد، yoo qabbana jabaate, namtichi qabbana qaba, huccuu sana uffachuu hin danda'u, aza dirqama jaakeeta uffatu qaba namtichi kun. Amma si galee, gaafa san ni uffata waan sanii. ووجبت الفدية، kafaltii irra jira، لقول الله تعالى: فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك. Akkuma rabbiin jedhe سبحانه وتعالى, uzrii yoo jiraat ni uffata, fidyaa san kafalaa jechuu duuba. Haajiin tokko yoon jaakeetan uffanne, yoo ha qabbana qabu taate, kan wakalaami haajiin tokko rakkoo biroo ha qabaatu taate. Nama lamaa ture nabi gaafa nabi صلى الله عليه وسلم. Qalama tokkotu harka kani wayin katabu harka bahe. Namni sheekha harki maal ta'e jedhanii akka waswaasne jechuudha. Sheekha harki maal ta'e warra jirutu jira. Osoo warri as jiru kun hin argin, warri biroo argitu. Ee miskiina wallahi. Halaalaa si baree kasi jalaa maaltu hurreetti maree jedhu. Ay jechuun hamma kanallee namarratti arguu warra eeguutu jira. Maal ta'e boo sheeyni kajuu jechuun fagoo ka jiru. Duruu koomintiin lafa guuttee barsaniif irraa himee bar rakkadhee waan takka hin taane, qalamni awwayin barreessutu an edaa yaa'ee quban qabu fuudhee hoggan barreessee harkatti as deebu harka kiyya naa bareede akkasitti. Akkasii galee akkasitti fudhadhaa, isinillee waswaasin abshiru. Namni akkanaa kun rakkoo kanaa qabu ni uffataa, fidyaa kafala. Laafintii Rabbii keenyaati. Nama lama hoyxoo qaban, qaamni isaanii nyaata hoyxoo qaban, rakkatan. Duuba Nabi alayhi salaatu wassalaam huccuu hariira uffadhaa jee hayyameef. Duuba li'anna huccuun suni xiqqoo qaamattis waan qabbanoytuuf hoyxoo san irraa wayyeessisi. Duuba daruuraan yoggaa dhufte furmaata qabdi shari'aa Islaamaa keessatti. Wa idhaa lam yajid ridaa'an, namni afrii dhabe, wa idhaa lam yajid ridaa'an, namtichi afrii dhabe, lam yajiz lahu lubsul qamiisi, qamisa uffatuu hin danda'u, bal yartadii bihi, ufin mammaree darbachuu ni danda'a. Qamisuma kana labbaa deebisee uffachuu danda'a, ammoo kaayachuu hin danda'u. Walaw lam yajid izaaran, marxoo dhabe, wawajada saraawiila, kofoo argate, falahu lubsuhu, uffatuu danda'a alaa haalihi, akkaatuma kofoon jiru sanitti. Marxoo dhabeemi, kofuma uffata. Walaa fidyata, umaa kafaltii irratti hin jiru, li'anna fi takliifi qaxihi, yoo kofoo kana ka'ii muri jenneenis, mashaqqatan, yaa'uma biroon namticha kana dhalle, wa tadyiica maaliin, horii san balleeysuu ammas bilaashitti. Eega marxoo dhabe kofoo. هذا إذا لم يمكنه أن يتزر بالسراويل، مرتو خفوسا أكم مرتو تتفيدتو يو دندهين، akkaatuma isiin jirtutti kaayata. Yoo marxifatuun isaa ta'e immoo marxifatu qaba. Lam yajiz lahu labsu alaa sifatihi, yoo immoo akkasi uffate fidyaa kafala. Kofoorree tanuma gaa manguddoota dur yoo taate malee, kofoo marxotti deebiftee labbaa deebiftee hidhachuudhaaf eessa si tattartii tuni bakka geessu hin qabdu. Izan akkuma kofootti kaayatta jechuudha. Yoo kasi sattartu taate immoo akkasi fayyadata. وإذا وجد السراويل، خفو أركته، ووجد إزارا يباع، مرتو غرغرمتو أرك، ولا ثمن معه، ومرتو سنين بتة قبو، أو كان يباع بأكثر من ثمن المثل، يواو قال السني خغرغران أرك، جاز لبس السراويل، خفوسا أفتوني دندا. وإذا لم يجد نعلين، يو سندل دبي دأس دبي، جاز له لبس الخفين، خفي أفتشو دندا، ولا فدية، خفلتني الرتنجرد، لحديث ابن عباس: ولو لبس الخفين الغير المقطوعين، خفيهم مرامين جيتشورة كومي قد انتين أفت، لفقد النعلين، وان سندل دبيف يواو دأس دبيف، ثم وجد النعلين، ديبي مو سندل سن أرقته، خفي سن في الراباسي سندل سن أفتو قبا، يودي دمو فديا خفلا جيتشو. Yeroo muraasaaf dhabdee oduma khuffiin deemtu sandal argat, khuffii san facaaftee sandal san deebuu qabda jechuu. Yoo eega takka eegalle tuma fufna jettee wajji oofte, kafaltii sirra jira, re'ee takka, hoolaa takka qalta jechuu. Duuba agartanii ilaalam, as keessatti waa hedduu fide. Duuba waan akkuma reefu dubbanne, khuffii muruun dirqama akkan tahin jechuudha. Mazhaba ulamaa'ii garitti maal jedhaniini? Imaamul eenyu, Shaafi'ii wa Maalik wa Abu Haniifa, abadan khuffeen muramuu qabdii jedhan. Duuba khuffii eega taate, namtichi yoo sandal da'as dhabe, kophee dheertuu koomee olii gurguddoo tana muree koomee gadi deebisee itti fayyadachuu dandahaa. Yoo muruu baate immoo hin tahuu, akkasi qabame gariin. Imaamu Ahmad rahimahullah: yajuuzu lubsumaa min gayri qaxcin, eega marxoo dhabe, eega sandal da'as dhabe, odoo murrellee kuffii uffachuu ni dandahaa je. Maali ragaan? حديث ابن عباس: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يخطب بعرفات، نبي عرفات أبتي قرسو، يقول: السراويل، خفون، لمن لم يجد الإزارة، نما مرطو أبيف، خفين أمو نما سندل أبيف جي. النبي قرسون أجي عرفة خيسة أبتي جي. إذا يو أبافتاتي خفي سنودو مر اللي أفتشو دندا. يو. Kopheen cufaata jennu tun koomee gattaate uffachuu numa danda'u janii odoo sandal jiraateewu. Wanni koomee gadii sun agas maraame masii galee achirra dhaabbannee egaa osoo baaba birootti hin kunne waan irraa hafe.